Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota keenya biyya alaa fi biyya keessa kan jirtan bakka jirtanutti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Kun oduu sa'aatii kana kan mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo gama televiizyinii OTC Afaan Oromootiin isiniif daddarbaa jirudha. Oduuwwan waliin Allaayika Wongeel Zeenaawii Xibabaa Iluu Ayyalaa amma xumuraatti waliin tura. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaatti gamoon seena qabeessa bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin haaromfamee xumurasaa argate. Bakka eebbifamummaan fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot argamanitti eebbifamuudhaan sirni walirkaa fuudhiinsaa waxabajjii 23 bara 2017 godhame. Oduu dabalataatiif Diyaaqoon Daaddasee Dejenee akka itti aanutti dhiyeessa. Mana Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti misooma magaalaa Finfinnee keessatti gaggeeffamaa jiruun wal qabatee manneenii fi lafa mana kiristaanaa iddoo adda addaatti jiran misoomni koriiderii tokko isaatiin bulchiinsa magaalichaa kan ta'an Aadde Adaanech Abeebee qulqulleettii mana kiristaanaa waliin marii erga gaggeessan booda manneenii fi lafa mana kiristaanaa misoomaaf jecha fudhatama madaaluu kan danda'u fuullee yaadannoo siidaa Adawaatti gamoon dagaleessa abbaa darbii 5 yeroo gabaabaa keessatti ijaaruudhaan guyyaa har'aa jechuunis waxabajjii 23 bara 2017tti eebbifamuuf qulqulluu Abuna Maatiyaas bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee eebbifamuu Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa fi hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba kibba lixa Shawaa fi magaalaa Shaggar eebbifamuu Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanaa qulqulluu Sinodoosii fi dureewwan Phaaphaasota akkasumas hojii gaggeessitoonni mana lubummaa waliigalaa bakka argamanitti gamoon kun eebbifamuun walharkaa fuudhiinsi furtuu taasifamee jira. Sagantaa eebbaa kana irratti argamuun ergaa abbummaa isaanii kan dabarsan Paatriyaarkii isa duraa fi duree Phaaphaasota Itoophiyaa Aksumitti hangaa teessoo Takla Hayimaanoot eebbifamuuf qulqulluu Abuna Maatiyaas akka ibsanitti hojiin misooma magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru hawaasaafis ta'ee qulqulleettii mana kiristaanaatiif faayidaa guddaa kan qabu ta'uu ibsuudhaan bulchiinsi magaalaa Finfinnee gamoon dagaleessa abbaa darbii 5 baasii mataa isaatiin ijaarsisee kabajaadhaan mana kiristaanaatiif kennuu isaatiif galata guddaa galchaniif jiru. Dabaluunis hojii gaggeessaan mana lubummaa waliigalaa eebbifamuu Abuna Saawuroos waltajjicha irratti argamuun ergaa dabarsaniin qulqulleettiin mana kiristaanaa guddinaa fi misooma biyyattiin taasisaa jirtu waliin dhaloota dhufuuf akka fayyadutti isheenis misooma mataa ishee hojjechuun karaa hundaan kan of dandeessee fi tajaajila si'ataa ammayyaawaa ta'e amantoota isheef kennuu akka dandeessu ciminaan kan hojjetan ta'uu ibsuudhaan dhimmoota misoomaa nageenyaa fi tokkummaa biyyattii irratti mootummaa waliin taanee ni hojjanna kan jedhan yoo ta'u gamoo hunda galeessa ijaaruun mana kiristaanaaf kan kennan kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hojii gaarii mana kiristaanaatiif taasisaniif galata guddaa galchanii jiru. Mana barumsaa baruu fi barsiisuu faarfattoota dilbataa Kawaala Da'oo hirkattoota fayyisaa addunyaatti istuudiyoon haaraa ijaaramee eebbisiifamee jedhame. Sirna eebba kana irrattis eebbifamoo Abuna Saawuroos walitti qabaa boordii amantaalee Oromiyaa fi walitti qabaa boordii Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee akkasumas immoo eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo yaa'ii guutuu Sinodoosii fi Phaaphaasii manneen lallaba kibba ba'aa Tigraay Maacoo fi Tigraay akkasumas immoo mana lubummaa waliigalaatti eegaa olaanoo qajeelchaa fi gurmeessa waldaalee eebbifamoo Abuna Filiphos pirezidaantii Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee fi Phaaphaasii manneen lallaba kibba Oomoo fi godinaalee urri eebbifamoo Abuna Eelsaa Phaaphaasii mana lallaba Sumaalee fi akkasumas immoo mana lallaba Jijjigaa eebbifamoo Abuna Bortolomewoos Phaaphaasii mana lallaba Dirree Dawaa Malaaka Mirat Qomoos Abbaa Gabra Madin Nugusee hojii gaggeessaa mana lallaba Finfinnee Malaaka Hayil Abbaa Afoorqi Yohannis hojii gaggeessaa kutaalee Buraayyuu Gafarsaa Gujee Malkaa Noonnoo fi Lagaxaafoo Lagadaadii Kurraa Jiddaa akkasumas hojii gaggeessitootni mana lallaba Finfinnee fi keessummoonni kabajaa faarfattoonni dilbataa bulchitoonni waldaalee fi abbootiin mana kiristaanaa hedduminaan irratti hirmaataniiru jedhan. Kaayyoon istuudiyoo kanaas faarruu fi yeedaloo qulqullicha Yaareed dogmaa fi qannoonaasaa seera eeggateen gulaalamee akka uummata bira ga'uuf jedhameera.
Sirna eebbaa kana irrattis immoo haasawaa kan godhan eebbifamoo Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasii manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaa olaanoo Kawaala Dawoo hirkattoota Fayyisaa Addunyaa ala ta'anii eebba istuudiyoo kana irratti gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsachuudhaan istuudiyoon kun seeraa fi seera mana kiristaanaa eegee eegsisuudhaan faarruuffanii fi tajaajiltoota mana kiristaanaa bira ga'anii gulaalee uummata biraan gahuudhaan shoora olaanaa taphachuu danda'a. Kana gochuudhaafis immoo kadhannaa fi jilbeeffannaadhaan Waaqayyoon kadhachuun barbaachisaadha. Cimaa nutis immoo isin cina jirra ala jedhan ergaa abbummaa isaaniillee dabarsaniiru. Dabalataanis immoo eebbifamoon Abuna Diyoosqoroos barreessaan olaanoo yaa'ii guutuu Sinoodosii haasawaa abbummaa godhan keessatti manni barumsa dilbataa baruu fi barsiisuu kun waggaa 20 ol kan lakkoofsise ala ta'u mana barumsa dilbataa cimaa jedhamee akka biyyattiitti beekamudha. Kanaafuu sirni gulaallii akka gaggeeffamuuf istuudiyoon haarawaa kun hojjetamuun isaallee mana kiristaanaatii fi akka lafee dugdaatti ni tajaajila ala jedhanis ergaa abbummaa isaanii dabarsaniitii jiru. Eebbifamoon Abuna Rufaa'el Phaaphaasiin manneen lallaba Qeellam Wallaggaa, Wallaggaa Lixaa fi Wallaggaa Ba'aa, Horra Guduruu, Beenishaan Gumuz akkasumas Gaambeellaa fi Suudaan mana kiristaana 53 bansiisuu fi tajaajila mana kiristaanaa itti fufsiisuudhaaf imala afuurawaa godhanii jedhan. Eebbifamoon Abuna Rufaa'el imala tajaajilaa godhan keessatti kennaa mana kiristaanaatiif fudhatanii kan deeman ala ta'u kennaan kunis kan argame inni jalqabaa qarshii miliyoona 2.5 mana lallaba waliigalaarraa akkasumas qarshiin miliyoona 2.5 immoo mana lallaba Finfinnee irraa qarshiin miliyoona 1 immoo ijoollota afuurawaa isaaniirraa walitti qabuudhaan akka waliigalaatti qarshii miliyoona 6 qabatanii imala kan godhan ala ta'anii qarshiin manneen lallaba garaagaraa fi ijoollota afuurawaa isaaniirraa walitti qabame kunis manneen kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba 7 keessatti cufamanii jiran bansiisuu fi tajaajila afuurawaa itti fufsiisuudhaaf ala jedhu kutaan sabquunnamtii uummataa mana lubummaa waliigalaa gabaasa nu biraan gaheen beeksisuun ibseera. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee sagantaa biqiltuu dhaabuu ashaaraa magariisaa waxabajjii 22 bara 2017 gaggeesse. Sagantaan biqiltuu dhaabuu kuni waggooggaatti kan gaggeeffamu ala ta'u sagantaa kana irrattis eebbifamoo abbaa kan keenya Abuna Saawiroos hojii gaggeessaa mana lallaba waliigalaa fi Phaaphaasii manneen lallaba kibba Shawaa Lixaa fi mana lallaba Shaggar ajajaa olaanoo Kawaala Dawoo hirkattoota Fayyisaa Addunyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo yaa'ii guutuu Sinoodosii akkasumas immoo kantiibaa magaalaa Finfinnee addee Adaanech Abeebee dabalatee hojii gaggeessitoonni bulchitoonni magaalaa Finfinnee fi hojii gaggeessitoonni mana lallaba waliigalaa irratti argamaniiru jedhame. Kan gabaasee kutaa sabquunnamtii uummataa mana lubummaa waliigalaati. Yuunivarsiitiin Qulqulluu Sillaasee waxabajjii 21 bara 2017 barattoota lakkoofsaan 447 bakka eebbifamummaanii fi qulqullummaan isaanii Abuna Maatiyaas Paatriarkiin dursa Phaaphaasota Itoophiyaa qondaala Phaaphaasii Aksum teessoo Takla Hayimaanoot argamanitti eebbisiiseera. Oduu dabalataatiif kennaa Darajjee. Yuunivarsiitiin Hafuurawaa Qulqulluu Sillaasee barattoota 447 barnoota hafuuraa yookaan teoloojii digirii jalqabaa fi lammaffaan sagantaa idilee fi halkaniin akkasumas barnoota fagoon barsiisaa ture waxabajjii 21/2017 bakka eebbifamuu fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriarkiin argamanitti haala ho'aa ta'een eebbisiisee jira. Sirna eebbaa kanarrattis eebbifamuu fi qulqullaa'oo Abuna Maatiyaas Paatriarkii duree Phaaphaasota Itoophiyaa hangafa Phaaphaasii Aksum teessoo Abbaa Takla Hayimaanoot eebbifamoo Abbaa Saawiroos hojii gaggeessaa olaanaa waajjira mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegoo olaanoo Dawoo hirkattoota Fayyisaa Addunyaa walitti qabaa boordii Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee eebbifamoo Abbaa Diyoosqoroos barreessaa olaanaa Qulqulluu Sinoodosii eebbifamoo Abbaa Filiiphoos pirezidaantii Yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaasee eebbifamtoonni abbootiin biroon qondaaltonni mootummaa waamichi taasifameef keessummoonni garaagaraa barsiisonni hojjettoonni yuunivarsiitichaa akkasumas
Maatiin eebbifamtootaa bakka argamanitti haala ho'aa ta'een sirni eebbaa gaggeeffameera. Qulqullaa'oo fi eebbifamoo Abuna Maatiyaas Paatriyaarkiin barattoota eebbifamaniif ergaa dabarsaniin wangeela dhugaa barattan amantoota barsiisaa. Amantoonni daandii dhugaarra akka deemaniif firii amantiidhaan akka jabaataniif jabaadhaatii barsiisaa jechuun ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Pirezidaantiin yuunivarsiitichaa eebbifamoo Abuna Filiiphoos haasaa baniisaa taasisaniin bakka jireenyaa hafuura qulqulluu taatanii qabsuura cimaa addunyaa hafuuraa keessatti lola amantii gaarii loluuf qophaa'aa hiriiraa fi tooftaa qabsoo manni kiristaanaa qulqulleettiin isin barsiifte yeroo isin ergitutti tiksee gaarii fi hojjetaa cimaa ta'uun ergamni keessan inni guddaan wangeela barsiisuun cinatti warra nageenya dhabaniif nagaa, warra gaddaniif jajjabina, warra dadhabaniif immoo ifa abdii akka itti argisiistan manni kiristaanaa keenya imaanaa isinitti kennitee jirti jechuun ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Itti aanaa pirezidaantii yuunivarsiitii hafuuraa qulqulluu Sillaasee Piroofeesar Abbaa Walda Gabri'eel Girmaa haasaa taasisaniin yuunivarsiitiin keenya walumaa galatti digirii jalqabaan barnoota idilee halkanii fi akkasumas barnoota fagoon barattoota 4,967 barsiisaa jira. Kana keessaa bara kana barattoota sagantaa garagaraan barsiisaa ture 447 eebbisiisee jira. Barattoonni har'a eebbifamtan barumsi dubbii waaqummaa milkoomina beekumsaa qofaa osoo hin taane icciitii waaqummaa gadi fageenyaan beekuu keessatti hirmaachuu keessan yaadachuu qabdu jechuun dubbataniiru. Barattoonni eebbifamanis barumsa hafuuraa barachuun waaqayyoon beekuuf akkasumas dargaggummaa keenya waaqayyoof abboomuuf jireenya hafuuraa keenya guddifachuudhaaf daandii sirriirra deemuuf barbaachisaadha. Nutis guyyaa har'aa akkuma abbootii duratti waadaa galleen gara fuulduraatti bakka deemnu hundatti sagalee waaqayyoo barsiisuun imaanaa manni kiristaanaa nutti kennite galmaan ni geenya jechuun yaada isaanii ibsaniiru. Saganticha irratti barattoota qabxii olaanaan eebbifamaniif sirni badhaasaa kan gaggeeffame yoo ta'u barattoota qabxii olaanaa galmeessuun eebbifamaniif badhaasni meedaaliyaa kennameera. Xumura irrattis barattoonni eebbifaman waadaa galuun eebba qulqullummaa isaaniin sagantichi goolabameera. Mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba kibbaa fi dhiyaa Afrikaatti eebbifamoo Abuna Iriyaaqos Phaaphaasii mana lallaba Finfinnee fi manneen lallaba Haadiyyaa fi Silxeedhaaf sirni simannaa ho'aa gaggeeffamee jedhame. Mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidoo biyya Itoophiyaa mana lallaba Gaamoo fi naannawaa ishee mana Kiristaana Ilii Tulluu Misiraachoo ergamaa qulqulluu Gabri'eelitti namoonni 54 mucummaa Sillaasee argachuudhaan kara mana Kiristaana Ortodoksii Tawaahidootti cuuphaadhaan deebi'an. Akka gabaasni mana lubichaa ibsutti mana lubummaa aanichaa jalatti kan tajaajilaa jiran waldaan qulqullootaa hojiiwwan gurguddoo hojjetaa kan jiru ala ta'u namoonni 54 kunis cuuphaadhaan kara mucummaa Sillaaseetti akka deebi'an kan godhe waldaa kanaadha jedheera. Namoota deebi'an kana keessaas namoonni 25 dhiirota ala tahanii namoonni 29 immoo shamarranii fi akkasumas maanguddoonni keessa jiraachuusaa beeksiseera. Oduun sa'aatii kanaaf qabannee isiniif dhiyaanne asirratti xumurreetii jirra. Qophiiwwan televezyiinii EOTC afaan Oromoo itti fufu nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundatti nu wajjiniin haa ta'u.